lafaati. Ebimini bara bari nagaati. Entaatu lafti dhibiraani daawwi arga lurraani. Entaatu lafti dhibiraani daawwi arga lurraani. Ebimini bara bari nagaati. Entaatu lafti dhibiraani daawwi arga lurraani. Entaatu lafti dhibiraani. Abaablame booranaati. Nageellee booranaati. Nageellee booranaati. Booranii. Booniif lafe. Booniif lafe. Nageellee booranaati. Booranii. Booniif lafe. Booniif lafe. Gaabi booramba. Gaabi oromo guutu. Gaabi oromo guutu. Chaasii boora gaalle.
Justice war.